اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته. ولما وقع عليهم الرجز، yogguma azaabni isaanirra bu'e, Fir'aawnaa fi ummata isaa san hogguma azaabni isaanitti argame maal tahan? Gara Muusaa deemu. Dubbii rakkoo isaanii san gara Muusaatti ol fuudhan. قالوا يا موسى ادع، يا موسى ادع لنا ربك، يا موسى ادع لنا ربك، mee Rabbii kee nuu kadhu, yaa Muusaa Rabbii kee nuu kadhu jedhan. Maal? ادع لنا ربك، Rabbii kee nuu kadhadhu. بما عهد عندك، waan Rabbiin gartee sitti erge saniin nuu kadhadhu jedhan. Irra rakkoon argamte azaaba kana nurraa fuudhu, rakkoo nuti keessa jirru tana nurraa fuudhu nuu kadhuu jedhan. Karaa tawbaadhaatiin ni tawbanna. Namni hoggaa tawbate gama Rabbii hoggaa deebi'a, rakkoo san namarraa fuudha Rabbiini. Rakkoo amma keessa jirru tana nuu kadhuu jedhan akka Rabbi nurraa fuudhu. Yoggaa san maal taana duuba nuti? لنؤمنن لك، yoggaa rakkoon sun nurraa fuudhamte ni amannaa jedhan sitti. Yaa Muusaa, sitti amannaa jedhan nuti. Amma si duraan si dinne kanas sitti amanneeti si jala deemna, waan ati jettu ni qeeballaa, marhabba jennaan. Akkasitti nuu kadhu, azaaba san Rabbi nurraa haa fuudhu. Akkasumatti immaas Banii Israa'iil gad dhiifnaa, bakka fedhan haa deemanii, rakkoo duraan irra finnu san hundaa irraa fuuna, isaan sanis gad dhiifnaa, bakka fedhan haa deemanii. Gaa Muusaan amma ni kadhatee, nima kadhatee dhugaa se'ee dubbiin isaanii tawbaadha. Gaa namni tokko gama tawbaadhaan gama Rabbii deebi'a, deebina yoggaa jedhe, tawbaadhaan gama Rabbii deebi'a, rakkoo nu keessa jiru nurra jirtu tana nurraa fuudhu nuu kadhuu hoggaa jedheen, Rabbi kadhatuun dirqama gaasa. Eega isaan tawbaa sanni tawbanna ja'an, gama Rabbii deebi'ina eega isaan ja'an, kadhatuun dirqama nabiyyii saniiti, dirqama nama saniiti. Akkasi kadhateef. Yoggaa kadhate Rabbiin irraa fuudhe, du'aa isaa hayyama godheef. فلما كشفنا عنه الرجز إلى أجل هم بالغوه، yogguma isaanirraa fuune azaaba san, rakkoo san, hanga yeroo isaan gartee Rabbiin isaaniif qabe san gahanitti, إذا هم ينكثون، hunoo hin diiganii, hin faalleysanii, waan duraan ja'an san hin guunne, ni faalleysanii duraan hanga yeroon sun geessu. Yoggaa yeroon sun geesse hatattamatti diigan jechuudha. Hangasitti duraan tawbaa godhate, tawbaa godhee Rabbiin irraa fuudhe. Irraa fuudhuu san ni gayan. Hanga Rabbiin irraa fuudhu san hoggaa gayan deebi'aniitu ammas baallama san furan jechuudha. Egaa Rabbiin isa irraa fuudhe, manni kana jiruuf amma adaaba kanaatu rakkoofsaniitu itti deddeebi'aa jechuudha. Taaruma irraa fuudhame dhufaa'u isaan numa kadhatan ammas. Yogguma isaanirraa Rabbiin fuudhe, adaaba duraan isaanii buuse hanga yeroodhaatti yogguma isaanirraa fuudhe, isinirraa fuudhuun gaa dhugaadha. Maal ta'an duuba? Kunoon deebi'anii isaan waan duraan ji'an san, ka duraaniif qabsiisan san itti deebi'an jechuudha. Waan duraan isa. Eegasii gaa wanni isaanii waa takka godhu hin jiru. إذا هم ينكثون، hunoo isaan ahadii san hin furan. Yoggaa ahadii san furan gaa wanni takka illee nuti isaanii hin godhaa hin jirtu. Baay'ilama duraan seenan san haa irra turraa humaa baallama san ni qabannaa, waan baay'ilama sanii hin furru hajaan sun kunoon deebi'anii isaan maalitti gara jallina sanii hin deebi'an jechuudha. Eegasii gaa wanni takka illee nuti isaan fayyadu hin jiru. Wanni isaan dalage Rabbiin isaanii yeroo kennuu san itti deeban jedhu. Idhaa hum yankusuun haala isaanii hime asi. Haalli isaanii ummanni kun ummata kaayoo qabuun dhugaadhaan dhugaa san irra turuu hin danda'u. Silaa wanni isaanirraa eegamu eegaa nuu hadhu jedha. Homaa nuti waan duraan jenne san duraan dhiifne san gama Rabbii deebina. Si jala deemna. Si jala deemna nuu kadhuu janaa nurraa fuudhu Rabbiin waan keessa jiru tan. Ni kadhateef irraa fuudha. Irraa fuunan hanga yeroon sun geessutti irraa fuudheeti gaa Rabbiin kunoo gaa xiqqoo ammas turan gama sanii hin deebi'anii. Baay'ee lama furuu sanitti hin deebi'an. Fantaqamnaa minhum Rabbiin ni jedhama. Yogguu gaa yeroon isaanii qabamte sun geesse dhumte irraa haluu ba'anii jechuudha. Irraa ba'anii jechuudha. Hoggaa yeroon sun dhumte yeroon isaanii hoggaa yeroon isaan baduu sun dhufte akkasitti irraa ba'anii azaabatti buufnee jechuudha lammeessaa. Yeroon sun maal amma gaa? Yeroo Rabbiin isaanii qabe sun ni geesse. Kun maali amma? Aadii diiga. Diinaan Rabbiin akkasitti isaan baase. Bahar keessatti isaan balleessu. Duraan gaa argatan Rabbiin isaan baase. Eegasii yeroon sun hoggaa geessu sun dhumtu. Rabbiin isaan balleessuudhaaf yeroon gartee taa'u sun hoggaa dhumtu. Maal gaa akkasitti isaan balleessinee jechuudha. Balaa teenyatti buufnee balaan sun maal egaa isaan balleessu. Hanga duraanii nagumaan ta'aniiti Muusa akka'anii rakkoorra fidanii Muusaa fi uummata isaarra fidan. Baay'inama san ni furan. Tawbaa duraan qabsiisan san ni hanqatan. Akkasitti gaa Rabbiin isaan balleessee baharitti isaan balleessee irraa ba'ane jechuun sun kan amma sababaa isaan kijibsiisuudhaati rasuula san kijibsiisuudhaati mucjizaa isaa kijibsiisuudhaati diinaa addaa sanitti deebi'an akkasitti Rabbiin isaan balleesse. Sababaa maaliitiin? Sababaa isaan kijibsiisuudhaati. Waan Rabbiin mucjizaa isaa kenne san harka isaa irratti Rabbiin harka Muusaa irratti argamsiisan waan ta'eef. Maaliif gaa? فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم هنا irraa baasuun sun haluu irraa bahuun suni isaan balleessu bahar keessatti. Sababaa isaan mucjizaa san kijibsiisuudhaati. Mucjizaa Rabbiin Muusaa kenne. Waa hedduu kenneef gaa takkaa fi lamaa miti. Mucjizaan sun takka harka kun ulee kun ammoo gaa waa hedduudhatti galakkise Rabbiin sayyidan sanirraa gaa. وكانوا عنها غافلين إسان دقتوا الآية معجزة سنرى ومن كمان جتوا مالت الرأي إسان إرام فجس مالت دقتوا إسان دقتوا سببا خجبسي سولا سببا معجزة سن خجبسي سولاتين ربي إسان بليس. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون في مشارق الأرض ومغاربها. ندالشفني بني إسرائيل دالشف خاتك أيفمن خدلقا هدو دلقن لقاكي أن دلقا ججبو خدلقن سني دالشفني ما دالشفني بها في لتدالشف بلاد الشام كنغن نانو خرابهاتي في خلال تاتسني دالشفني سانسان دكي تمي تبرخا ربين كيس خايسن. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها مال بهو بها في سينساسني دالشفني دكي سن دكي شمس التي باركنا فيها تأسي خيس برخاكو. Maaliif ambiyoonni heddummaatu Isaa keessatti kabarhaa goone jechuudha. Maal nabiyyoonni isaan keessatti heddummaatu takkaahuu hoo dachii barakaa qabdu zar'iidhaan midhaan lagaan ta barakaa qabdu jechuudha. Dachii gaarii bilaada Shaam sun amma maaliin barakaa Rabbiin godhe? Midhaan magarsa, kaafiltii magarsa, lagaa keessa jiru. Akkasitti gaa Rabbiin isaan dachii san dhaalchifne, dachii barakaa qabu. Barakaa wanni qabduunis gaa waa hedduudhaan, nabiyyii erguunis barakaa ni qaba isaanitti. Ammas gaa biyya quufaati. Maaliin quufa taate? Rabbiin isaaniif hedduu waan zar'ii midhaan magarsaa. Akaakiltiin isaaniittis hedduu tolte. Tuffaahaa fi burtuqaala waan silaa isaan qaban hunda barakaa Rabbii keessa kaayuuf jecha zayituuna jechi jira. Watammat kalimatu rabbika alhusnaa, jechirra gaarii ta banii Israa'el san ni guuteef jechu Rabbiin banii Israa'el. Maaliif biyya san mijjeeyseef jechu? Yaa amma gaa shamsan Shaam tana taa'uu isaaniif mijjeesse. Sababaa waan isaan obsaniif. Tammat bimaa sabaru alaa banii Israa'iila, watammat kalimatu rabbika alhusnaa, jechi kalimaan Rabbii keetii gaariin sun nasrii Rabbiin isaan godhe jechu banii Israa'el. Isaan ni nassaree jechuudha. Eenyu irratti? Aduwwii isaanii irratti. Aduwwiin isaanii Fir'awnaa fi ummata isaati. Bimaa sabaru, waan isaan obsanii cinqii Fir'awna isaan godhe san waan obsanii jecha nuti gaa ni'imaa akkasitti isaanii guune jechuudha. Sababaa isaan obsaniif Fir'awna fi ummata isaa irratti waan cinqii isaan irra fide waan obsanii jecha nuti nasrii isaanii kennine jechuudha. Maali sun gadi isaanii mijjeessine sababaa isaan obsuudhaati. Wadammarnaa maa kana yasna'u Fir'awna wa qawmuhu, ni balleessine waan Fir'awnaa fi ummanni isaa dalagan san ni balleessine, manneetii fooqii san ni balleessine. Zar'ii isaan qaban sanis ni balleessine. Waan isaan jaaranis, jaarma isaan jaaran sanis, qabeenya isaan qaban sanis ni balleessine sababaa kufrii isaaniitiin jechuudha. ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون، وان إسان جارا سنس نبلسني ثم ست منافي وان إسان فتافي inaba faa jala kaayanii akkasitti arshee godhan sanis ni balleessine jechuudha. Qabeenya isaaniitti ni balleessine. Manneetii isaanii amaa'ira fooqii sanis ni balleessine jechuudha. Fooqii isaan keessa jiran. Zar'ii isaaniitti ni balleessine. Sababaa dilii isaaniitiin kana hunda balleessine. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر، أما كنس وان ربين إساني سيد gaarii Rabbiin isaanii godhe san amma asitti kunis ni hime sun faa kana jedhu. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر، baharni murreef eegaa ni banne bahar kana hoggaa Muusaan ulee isaatiin dha'u akkasi bahar gama lamatti bahee Rabbiin isaanii banee bahar kana muree fi akkasii dabran jechuudha. Isaan sun. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر، كنس وان إسان ربين كان سرا tokko. Yoggaa bahar bahan maal dalagu? Silaa bakka gaa Rabbii keenya galatu. Ka Fir'aawna nurraa cabsitee uummata isaatii fi qabeenya isaanii balleessitee biyya tana nu baafte. Ka jedhanii silaa galatoonfatanii odoo deemanuu hoggaa bahar ba'an uummata tokko argan jedhu. فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم، أمة تكو هوا جبر أركن ربي قدت تابوتها جبرا وربي قدت خوان هركان تلشن سورة هجبرا أركن ورميتا سنة ما قلتني هجبرا سن أركن وجابر أمة برا مي أركن. Qaaluu yaa Muusa ij'al lanaa ilaahan. Mee nutis nuu godhii jedhan gabbaramaa ni gabbarra. Akkuma kamaali haa'ulaa akkuma isaaniif ta'e orma kanaan. Maal jeen ilaahan kamaalahum aalihatun akkuma gartee isaaniif wanni gabbaran jirtutti nutis waan nu gabbarru nuu godhi. Laal xabi'aan namaa xabi'aan bani Israa'el kun silaa wanni irraa barbaadu bakka Rabbiif galata galchanii ummata san hoggaa argan haqaan gabbaramaa galatti taabota gabbaran hogguma arganii nuu godhii jedhan ni gabbara nutiisi waan gabbaru tokko nuu godhii jedhan akkuma isaan sun qabanitti isaan sun gabbaranitti nutis gabbarra hoggaa ati nuu goote nuu godhii jedhani Musaa. Qaala innakum qawmun tajhaluun baris wallaalu ka gabbaruu haqa godhatu ka dachii fi samii isuma qofa malee tokkollee nu gabbaruu haqan godhatu isin ummata wallaalu haqa rabbii wallaaltan haqa rabbii wallaaltan ibaadan ka taatu bari isuma tokkicha jabaa saniif taati malee uumaadhaaf hin taatu. Wanni isaan gabbaran sun wahuma harka isaaniitiin tottolchanii. Eegaa waa'ee mukarraa qoranii, hadiidarraa qoranii, waan adda addarraa tolchanii, wama isaan ifii tolfatan san gabbaranii. Kanaafuu eegaa Rabbiin isuma qofaatu haqaan gabbaramaan ibaadaa haqa godhataa. Nam tokkollee isa wajji haqan godhatu. Ibaadan hin barbaadamtuu tokkolleedha. Kanaafuu isaan wallaaluudha. Inna haa'ulaa'i ummanni kun mutabbarun ni badan matummaan isaaniitu ummanni kaafiraa kun ka waaqaan gabbaramaa gaditti waa gabbaru kun ni badanii isaanummaanuu baduuf ta'an. Wabaaxilun maa kaanuu ya'maluun wanni isaan gaa dalagan kun hundinuu ka ifii tolfatanii gabbaran kunis ni badan. Isaanis ni badan ummanni kun sababa shirkii isaaniitiif badu ta'a. Ammas wanni isaan gabbaran kunis ni deemti ni baddi. Ni baddi. Maaliif baddi? Humaa takka hin fayyaddu ree humaa bu'aan buuf. Ummanni kasirra taa'ee waan kana gabbaru kuni isaa gaditti qindeesse kun ni badan. Wanni isaan gabbaramanis gabbaran sunis ni deemti ni dhabamti. Ibaadaan isaaniitis ta isaan gabbaran sunis homaa isaaniin gootuu gabbaruun isaan gabbaran suni jarri isaan gabbaran kun waa takkallee rakkoo takka isaanirraa hin deebisuu hin dandeessu. Matummaan siituu ni baddi. Egaa wanni kana gaa isaan dalaganiif gabaabina wallaala isaanirraa hiikaa jiran. Silaa wanni isaanirraa barbaadamu karuma haqaan gabbaramaa san deemuudhaatu irraa barbaadamaa isaa gaditti gabbaruun hin barbaadamu. Qaala aghayra Allaahi abghiikum ilaahan. Kana jennu. Saboo ani haqaan gabbaramaan tahiniin isinii barbaada akka isin gabbartaniif gabbaramaa isinii barbaada. Aghayra Allaahi haqaan gabbaramaan tahiniin isinii barbaada akka isin gabbartaniif. Wahuwa faddalakum ala alcaalamiin isaa isin caalchiseen aalama yeroo teeysan san jiru sanirra ka isin caalchise. Maaliin isin caalchise? Nabiyyi isin keessaa erguudha. Qabeenya guddaa isinii kennuudha ka isin caalchise aalama gaafa sanii san. Akka kani maanaan isaa. Takkaahuu ka hedduu waan namaan godhin isinii godhe. Aalamuma cufarraahu yoo aalama zamana sanii hin ji'in aalama yeroo san jiru yoo hin ji'in ka aalamuma hundarraahu waan nama biraatiif hin godhin dhufaa dabraaf kan hin godhin warra isin dura dabree fi eegaa ka dhufaa dabraa warra isin dura dabreef kan hin godhin warra yeroo tanaa odoo hin taane. Yeroo tanas qabateeti ka dabres qabate. Cufaahu ka isin caalchise. Caalama cufarraahuu ka isin caalchise, waan namni kun hin qabne ka isin kenne. Akkami summe? Maal faadha? Bishaan faadha isaanii baasu gaadha. Waan nyaatan faadha isaanii baasu. Manni fi salwaa faa isaanii baasu. Nabiyyoota hedduun isaan keessaa ergame. Akkas jennaan. Ka aalama yeroo teessanii sanirra ka isin caalchise. Yookaan aalama walii garrirraahuu ka isin dura dabree fi ka yeroo teessan tana jiru, yeroo teessan tana ka jiru, yeroo teessan kanarraas ka isin caalchise. وإذ أنجيناكم من آل فرعون. دبدوا يا محمد وان وقائس النجابة وقائس النجابة سمي من آل فرعون وموسى جئت. وإذ أنجيناكم من آل فرعون موسى آتجي أمه يا محمد دبدوا وقائس النجابة من آل فرعون. فرعون الراوقائس النجابة فرعون في أمة سائر يسومونكم سوء العذاب خيس أمسيسا إرهما عذاب فكتا خيس أمسيسا ثم خنون يقتلون أبناءكم المان كيسا كجيسا كبيرا دايسا ويستحيون نساءكم ألوون كيسا كديسا وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. إيرتيسا فتني ألا تيسا فتوسا كيسني إيسو خيستي أكم تجاجل يعني إيسو خيستي ركو قدو آتجرا ركو ليت اختبار تنا ربي تكرمي سنفتنين. وإذا أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم سنكيست نجائس باسو سنكيست درانا كاسي سنقرأني قافة درا يرخيسا فتن ألا خيسا نمبسن أكاتا جازف يعني نمبسون كيستي هوني وفي ذلكم سنكيستي أكذلكم سنكيستي بلاء أنا نقول أجر ربي غيسني ذلك نجائس باسو سنكيستي قافا كان جنو نجائس باسو سنكيستي وفي ذلكم قافا خانا مو إنسون كيستي نعما قد أني قد لك سنجابا سن كيستي حالك كسيسا كيسر رئيس النجابا سن كيستي فرعون في أمة ساق أبسي ربي بحر اتسام بليسي سنجابا سوسن كيستي نعما قد راجرا كان قد راجرا. وفي ذلكم أكا إسان إسن دندمسي سوسن كيست عذاب هما جد يرخيسن في تني لالاتي إسن إسن كيستيس بلاء جدتون امتحانات جري اختبارات جري ركعود جرا ركعود جري لتشوفوني تأيدون. ووعدنا موسى 30 ليلة الكنس الدمر مي أغرت ربي وجهها سوءا ربين بايلم قد موسى ومتابو ربي قد ربي وجه متابو بايلم سينجي Kurnaani buune halkan 10 jiida'uudhaan buune. Duraan 30 baay'ilama seenuuf jechuudha. Eega isinii ida'eef Rabbiin guyyaa 10 ida'e jechuudha. Eega baay'ilama saniitti 30 saniitti 10 ida'eef. Akkasitti yeroo Rabbiin baay'ilama seeneef suni 40 guuttee wanni Rabbiin isaaf baay'ilama seeneef maal? Isa dubbisuudhaaf Rabbiin baay'ilama isaa seene. Duraan kan 30 eegasi 40 ide. Odoon deemin Muusaan ni jee waqaala Muusaa li'akhiihi. Muusaan ni jee obboleessaatiin. Haaruun obboleessa Haaruuniin ni jedhe اخلفني في قومي bakka bu'aan irraa bakka bu'ii waaniin an dhaabbadhuu saniin dhaabbadhuu jeena. Yuggaa deemuu fedhu kana jedhe khaliifaa naa ta'e ummata kiyya keessatti khaliifaa naa ta'e bakka bu'aa ta'ii karaa gaarii yaamii hamturraa dhoorgi khayra islaamarra yaamii jedhe hanganan deebi'utti karaa rabbirra yaami ibaadatti yaami karaa hamarraa dhoorgi waan hamturraa dhoorgi karaa warra badii dalaguu ammoos isaanii hin seenii karaa warra badii dalaguu warra diliidhaan badii dalagu dachii keessatti maali wal miidhuudha karaa shari'aa dhiisuudhaan khayra islaamaa dhiisuudhaan warra dachii keessa badii dalagu warra dil'aaf dilii yoggaa dalagan dachii ni badu maaliif gaa rahmanni rabbiitti ni dhabamu sanirraa waa hedduu dhalata rabbiin nama miidhu abbumaatu if miidha malee yoggaa inni if miidhe sababaa inni miidhuu saniitiif rabbiin isa harkisiisa isa adaba akkanumatti rabbiin nama adabu yoggaa abbaan badii dalage malee bakka bu'aa kiyya ta'ii jedhe maalirraa fudhan namni hoggaa tokko deemu biyya takka deemu khaliifaa godhatuun barbaadama namni caalimaa tokko ka ilmii beeku khayra beeku tokko yoggaa bakka takka deemu dhabu aboo waan kanaan dhaabbadhu abadu hangaan an dhufutti ummata kana akkasi gorsi karaa gaariirra ji'a hamturraa dhoorgu akka isaan waliin miidhu gidduu jiraadhu warra haqaatii wajji jiraadhu warra badii dalagees seeraaf dhiheessu akkana jee hangaan an deebi'u jee yaama bira dhaammatuun barbaachisa jechuudha. Imaamni masjida illee hoggaa deemuuf akkasumatti bakka buufatee deema. Namni hoggaa waan takka ta'u bakka buufatuunis barbaadamaadha jechuudha asitti wanni irraa godhame. وأصلح تلك أمتنا ولا تتبعهم ديمين سبيل المفسدين. وأصلح تلك ولا خراء أمتنا دين تلك ولا تتبعهم ديمين مال سبيل المفسدين خراء والربديد لبوسا هنديمين تلكي أتي خراسا إنسانين وردتي خيس البديد لبوسا خراء إنسان دلقا إنسان دلقيني قاري دلقيني maaliif gaamma namni bakka bu'uu bu'aati kuni bakka isaan karaa gaarii irratti bakka bu'aa ta'uudha qaba. Hamturraa dhoorguu keessatti ibaadaa rabbii hanga isaan ibaadaa rabbiitti yaamuu keessatti amrii rabbii jala deemuu keessatti waan irraa dhoorge irraa dhoorgamuu keessatti akka gaarii wajji jiraatu hawaasni keessatti gaa tolchuunsi kanarraa badiin ammoo maalirraa dhufte? Kufrirraa dhufte. Badiin dilirraa dhufte. Badiin fakkaatee bularraa dhufte. Kanaaf Rabbiin Muusaan obboleessaatiin hin seeninii karaa warra badii dalaguu jedhu. ولما جاء موسى لميقاتنا يوم موسى dhufe yeroo godhamte san yeroo nu godhamte sanitti oguma dhufe yeroo sana godhamte sun dhugaa 40 sanii ولما جاء موسى وقا dhufe لميقاتنا yeroo teenya tawasanamte san oguma dhufe وكلمه ربه ربي إسا دبس وكلمه إسا دبس ربه ربي إسا وأن فعلوني إسا دبس ربي ندبتكم مسجون وكلمه ربه ربي إسا إسا دبت وإيت إسا يام وهرا دورت حكم سني مالتي موسى خجيري إسا أرجو خنا رب خنا أرجو دبي إسا غير دبت دبس ربي إسا دبس. Rabbiin Muusaa dubbise. Yoggaasanii Muusaan kajeele jedhe egaa Rabbiin. Rabbi arguu keessatti akkaan ijaan laalii argu akkumaan dubbise Rabbiin na dubbise kanatti anis isa kana ijaan arguudhaan barbaadaa. Amma gaa Rabbiin ni dubbisa jechuudha sitti wanni fudhatu ni dubbataa ni dubbi kalaa jecha isaan mara. Jechi isaatis akkuma gartee bifti isaa isaan maltutti jechi isaatis isumaan malaa. Rabbiin ni dubbata jechuudha sirraa ni fudhata. Qaala rabbi arinii anzur ilayk yaa rabbi na agarsiisiif. Anzur ilayka gama keetii laamee na agarsiisii jedhe. Na agarsiisii amma maal barbaade? Laaluudha barbaade gama isaa rabbii laaluu barbaade. Qaala Allaahu haqaan gabbaramaan ni jedhe. Maal jeen? Lan taraani rabbiin hoggasan. Qaala Allaahu lan taraani rabbiin akkana jedhe. Yaa Muusaa naan gartuu jedhe. Na arguu hin dandeessuu amma hin dandeessuu duniyaatti. Har'a na arguu hin dandeessu. Ganallee yeroo duniyaa irratti na arguu hin dandeessu amma. Amma ta'uu baatus boodallee na arguu hin dandeessu jiruu duniyaa tanarratti. Jiruu duniyaa tanarratti na arguu hin dandeessu. Arguu hin dandeessu. Amma gaa maaltu as dhaabbatere? Walaakin inzur ilal jabal. Ammoo harma akkasii gamee gama gaaraa kana laalii je gaara Xuursiinaa kana laali. فإن استقر مكانه yoo bakka isaatti hafe gaarri kun yoo hafe deemuu baatee baquu baatee itti mul'isuuf deema gaa Rabbiin bakkuma isaatti yoggaan gaara kanatti if garsiisi itti mul'adhu yoo bakkuma isaatti hafe humaa ta'uu dhabee نغرت فلما تجلى ربه للجبل ربين هقوما بكسا يوهف إن استقر مكانه يو غاركم بكسا تيافي وتكليته أبي فسوف تراني غنا نغرتا أتس نما لايت أتي أرجونك نما لاجت. فلما تجلى ربه للجبل هقوما ربين غارا سنتم الإبغرسيسه جعله دكا غارا سني قدي نهراوي جچ دچي والقطعه غارس ما ترغمتو غارين هم نغا اكسني ربين تي ملئسو سيرا غاري هراي يوغا سمو سماتي وخر موسى سعيد موسى نكدي غغبا لفداي جچ gaggabe gaaruma sallaaluudhaani gaara akkas ta'e sallaaluudhaan gaara hudhaa'e sallaaluudhaani rifatee kufe jechuun Muusaan. وخر موسى صعق حالة خققبوت هاتن قدام إسرتا قبتات أكسل لفتي موسى يقسي نخي ربنا خاص. فلما أفاق أكسين نبني هندوني ققب سنين راني بيفت. فلما أفاق حكم بيفته موسى ققب سنين راني حكم بيفته قال أما إسا قلت ليس قدام ربي يا حق أن قبرما سبحانك أتي قل قليت وانسين همال كفرا قل قليت يا رب وانسين همال كفرا قل قليت أتي قد باهنداه وانسين همال قل قليت شريكا قب واهرا قب ولالا قب بكم سقب. Tubtu ilayka gama kee dubbadh deebi'ee je kadhaa tiyya kaniin si kadhadhe sanirraa gama kee deebi'ee jiruu duniyaa tana keessa. Yaa Rabbi gama kee deebi'e. وأنا أول المؤمنين أنا دري نما ست أمانو دري سي نما ست أمانو تيجي أمة خير أكس جيجي. أما لا أرجع ربي تسنمت أرجع دنيتي نان أجرت جمالي وليجنا نان أجرت جنة أرنا أرجوه مجاو دنيتي نان أجرت على أما جبت خنتي نان أجرت أما أنت بودل دنيتي دنيا الروان جبت نان أجرت أما آخرتي نان bakka hedduutti Rabbiin argaa namni arguu jechuun isa hedduu dubbatamee jira. Akhiratti tan orge sun duniyaatti argu, akhiratti immoo hin argan jechuudha. Qaala yaa Muusaa eegasii gaa Rabbiin ni jenna. Sanirraa raawwanni. Inninis na agarsiisi jee si agarsiisuun kiyya ati na arguun kiyya hin maluu jeen duniyaa irratti waan jirtu. Anniin argama ammoo ana argamu na arguu hin dandeessu siitu na arguu hin dandeenye duniyaa irratti. Amma haa taatu booda haa taatu. San booda Rabbiin gaa isaan file ergaa isa Tawraat isaaf kenne kitaaba isaa kenne. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي أنا يا رب يا موسى اصطفيتك سمرته سفلته أن سفله سمرت على الناس نمرت برسالين برسالاتي ارجو خيان سأرجو جمع ما خجت سيرجو سفلتني جينا أمة خيخني اتسئرجيسا وبكلامي جتش خيانس وبكلامي سدبسو خي سدبسو خي أماس واسط عملت جدو وني تكلم جرات أملت خين سدبسي موسى كان متي ربين دبسي أبي سجل إنسان صوتي ربي لقيت. وقاسني ما جئ وخذ ما أتيتك وانين سيخن فتو جن أما توراة كيست وكن من الشاكرين ور ربي قلتهم فللراتهيج ور ربي قلتهم فللراتهيج ستي وانين سيخن خنين اتسيان خنين الراسل أرقسا فتات karaa kana qabadhu jeenat qabadhu karaa jabaa kana qabadhu jeen itti dalag karaa kana irratti dalag وكن من الشاكرين warra na galatoonfatu tahii waan sii kenne kana irratti warra na galatoonfatu irraa tahii jee Rabbiin. أما ربي وميقان إسا واني سخبتيس إسا إرقودا وان تكغرتي خانا دلقي خانا دلقين جئت آمين ربي إسا دبس كنيس جا أما إسا دبسون كنيس وان إرتي غلطة بربادا غلطة سنرى نرى بربادا نغلطهم فتوجي ورا نغلطهم فتسنرى تهيجي. وكتبنا له في الألواح من كل شيء وهم داوني ختمني توراة كيست وانا من اتحاد مدين كيست ها هيرو قرساس وموعدة قرسا موعدة قرس من كل وكتبنا له في الألواح توراة كيست إساني ختمني من كل شيء وتكل وهم داو كان من اتحادهم. Waan namni itti haajamu cufaahu diin keeysatti, murtii keeysatti waan namni itti haajamu ta dalagan, ta dalagaa haa taatu, tarraa dhorgaman haa taatu, maw'idatan gorsaaf kenniniif jecha akka gorfamu, akka hamturraa dhorgamu, gaarii dalaguudhaan akka gorfamu gorsarraa fudhatu. Watafsiilan akka gartee gargar baasu taatu, waa hundarraa akka gargar baasu taatuuf kenniniif. Maalirraa? Halaalii fi haraam dirqama namarra jiru. Dirqamni namarra jiru sun maal? Halaalii fi haraam adda baratu. Dirqamni namarra jiru maal? Waan Rabbi itti dhoorgee fi karaa dhoorge baratu. Ammas gaa qisasa oduu baratu. Amantii aqiidaa waan jedhanis baratu. Oduu waan inni dubbatus baratu. Waan irraa waan fagoo jirus jechuudha. Kana gaa amma tafsiila jechuun wanni gargar baasu. Kulli ishee waa hunda gargar baasu. Haala gartee gorsa taate gargar baasuu haala taate. Kulli ishee waa hundaa uta namni itti haajamu. فخذها بقوة واني أما قائسيس فدادو الواهي خنقا توراة سن فدادو اتجاباتو توراة كان فداد شيخني نقا أما لو هنتون توراة ما به فخذها بقوة اتجاباتو فداد وأمر قومك يأخذوها أكسمتي في قفامتي يأخذوا بأحسنها. وأمر قومك يأخذوا بأحسنها. أمة خيتي اللي اتيان أكا غاري ساني أبتن جد غاري كفرة وان توراة كيس جر غاري كفرة أكوان ربي هيرا قدس اتدلقن. وأمر قومك يأخذوا بأحسنها دارسي أهبلت. سأريكم دار الفاسقين يا موسى غنا سيغرسي ساجي دار الفاسقين منا غرتي أمة كافرة والرهير إسلام الرابيسا غنا سيغرسي ناجي خرا منا ور ربيتي انديسي. آخرة خيستي مانا إبداسا سيغرسي ساجي ور شريعة إسلاماني تكاهو سأريكم دار الفاسقين بيا غرتي تون إسان لغا شام ديتي بيا غاور خرق رابهيتي سيغرسي سا تكا بيا عادي في ثمود سيغرسي سا بيعادي في ثمود سيغرسيسا دار منا منيتي ور بدي دلگي بدي سني ربي انسان بليس سني سيغرسيسا تفسير غارين ان مر في الناس آخرت الدنيا تيمتي آخرت وريكم دار الفاسق. كتاب الله ترقى جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب.